Barootan hedduudhaaf walqixxummaa namummaa fi qaroominaaf weeddiseera. Artistiin Dr. Kabajaa Alii Mohaammed Musaa Alii Birraan. Artii muuziqaa Itoophiyaa keessatti qofa osoo hin ta'in akka Afrikaatti illee afaan adda addaa shaniin bareechee weeddisuudhaanis artistiin Dr. Kabajaa Alii Birraan adda turee ta'uusaa hayyoottan muuziqaa qoratan ni ibsuma. Keessattuu Aliin saba isaatiif qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammoota Itoophiyaatiif uummata gurraacha Afrikaa maraaf hacuuccaa fi cunqurfama keessaa akka ba'aniif barnootaan gara ifa beekumsaa fi qaroominatti achi akka ba'aniis qabsaa'eera. Artistii gomtuu Afrikaa ta'uu isaatiis hayyoottan ni ibsu. Seenaa isaa calaqqisaa kana dhalootatti dabarsuudhaafis magaalaa Finfinnee Hoteela Skaayilaayitiitti kantiibaan bulchiinsa magaalaa Dirreedawaa kabajamoo obbo Kadir Juwaar, hooggantoonni olaanoo hedduu, hojii gaggeessitoonni olaanaa mootummaa federaalaa, ministeera misooma magaalaa kabajamtuu Aadde Caaltuu Zaanii, akkasumas itti aanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee kabajamoo obbo Ibrahim Usmaan, artistoonni gurguddaa fi bebbeekamoo, namootan waamumsi godhameef bakka itti argamanitti faawundeeshiniin maqaa isaatiin hundeeffame hojii eegaluun isaa ifoomsameera. Waltajjii ifoomsa faawundeeshinii artiistii Dr. Kabajaa Alii Birraa irratti argamne sagantaa qindeessine isiniif dhiyeessina. Akka nu hordoftanis kabajaan isin affeerreerra. Turtii gaarii. Anis biyya gabaa biyya caaltu biyya Oromiyaa kan uumaan badhaatu handhuura abbootaa. Alii Birraan namoonni hedduun waa'ee isaa haasanii haasawanii waa'ee namummaa isaa waa'ee hojii isaa dhaloota irra jirru kana qofa osoo hin taane dhaloonni hegereetiis akka dubbachuu danda'amu rakkoo shakkii tokkollee hin qabnu. Sababni isaa jenereeshinii xixiqqoo ijoolleen booda irraa dhufaniis dhalataa saba Oromootiis tahan saba Oromootiin ala warri jiraniis warri afaan kana dubbachuu danda'an warri dubbachuu hin dandeenyes warri qixaan jechaa fi ergaa isaa hin hubannees adeeroon abbaa jaalalaa qabsaawaa sabboonaa keessattuu saba isaatiif bara rakkoo bara cinqii bara reediyoon ni caba yoo afaan Oromootiin itti dubbatame jaamu san keessatti Oromoon akka bakka kana gahu fuulduratti arguudhaan sabni Oromoodhaa bilisummaan jalqabaa akkuma Jeneraal Taaddasaa Birruun kaasan sanitti bilisummaan jalqabaa barnoota haa barannu barnoota barachuuf ofirraa haa jalqabnu hegaree baruutiif dhagaa bu'uuraa kaayan dhagaa bu'uuraa sanirra dhaabbanneeti nutiis dhaloonni har'aa kun har'aas geenyu. Barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Barnoota ammas barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromoota. Artist Alii Birraan fi har'a wanti walitti argamneef kun kan faawundeeshinii isaanii hundeessuudha. Artist Alii Birraan leegaasiin isaanii dhalootaa dhalootatti akka dabaruuf faawundeeshiniin kun gad dhaabbatee jira. Nutis akka yuunivarsiitii Haramaayaatti leegaasiin isaanii dhaloota dhufuutti akka dabaruuf fakkeenyaaf waggaa waggaan ijoollee qaroo taateef iskoolaarshippii amma muraasa kanneen maqaa faawundeeshinii kanaatiin jechuudha. Kan itti fufsiisnuta kanaan dabalate giddugala wallaansa kaansarii qorannoo fi wallaansa kaansariitiis yuunivarsiitiin Haramaayaa dhaabee jira. Maqaa isaaniitiin moggaasee jira. Kunis egaa leegaasiin isaanii akka jidduutti hin cinne dhaloota dhalootatti akka dabaru kan godhu ta'a. Waan kana achi hafes fuuldura faawundeeshinii kanatti dhiyaanne kan hojjennu ta'a. Faawundeeshiniin kun isa gaariidha. Hedduu gammanne.
kan sabni oromotis seena isa kan dabarse tiyadatu akkasumattille sabni kun sabaa sablamoota hammatee akkamitti akka deemuu danda'u tokkummaa saba kanaa kan calaqqisu seenaa irra dabarree fi seenaa ilaammaan tana gaggeeffamaa jiru kana kan itti yaadannu Ali Birraa sababeeffannee Dr. Artist Ali Birraan nama gara laafeessa waan hunda ofiif osoo hin taane hawaasaaf sabaaf biyyaaf nama jiraachaa ture. Kanaaf Artist Ali Birraadhaaf faawundeeshiniin irraa eebba godhame kun jalqaba isaa laawunchi yookaanis gadhiifame kun baay'ee kan nama jajjabeessuu fi saba kana kan walitti harkisu hojii boonsaa tola ooltummaadha. Muummichi ministeera keenyaa jechaa jiran san qabatamaan tola ooltummaa Artist Ali Birraan kan labsaa turan kan calaqqisaa turan san akkamitti sabaa sablamoota hammatanii deeman gara laafummaa san kan ittiin mul'ise kan ittiin agarsiisu yennee yaada. Ali Birraan nama guutuu namaati. Ali Birraan mallattoo tokkummaati. Ali Birraan jaalala. Ali Birraan faajjii asxaa yookaan qaanqee qabsoo bilisummaati jettee jirti. Ani sanumaan ibsa irra deebi'ee rabbiin 8 jannataa isaaf kennuun jaa. Akkaataa isaa ta'ee nutis warra Ali Birraa jaallatu taanee ammoo warra Ali Birraa wajjin hojjete cinaa dhaabbannee faawundeeshinii kana hundeessuuf hiree qooda irraa fudhachuu keenyaan nutu carra qabeessaa. Garuu waan dandeenyu maraan gara fuulduraatti gara faawundeeshina kana jabeessutti itti fufuu qaban ergaa jiru dabarsina nutis keessa jira jechuudha. Nama akka Alii nama guddaa akkasii leenjenda akkasii san dhaabuutti xiqqoo gaddinus keessatti ammoo dhaloota isa boodaan dhufu dhaloota akkatti leegasii isaa hambisuudhaaf akkanatti tattaaffii dira kana godhu arguun waan abdii namatti horuu hedduu nama gammachiisa. Addunyaa sana gubbaa lamaan dhalatu tokkuma dhufan waggaa 60 jiraatti 70 jiraatti jiraattee ammoo dabaluun kaayyaman qabu. Namoonni miileetamaan lakkaa'aman ammoo hin yaadataman irra namoota muraasa tokko isaa yaadatamu. Kun maali? Gaafa jiran hojii seena qabeessa dhalootaaf waan dabaluu danda'u hojjetanii dabaran yeroo isaan itti fayyadaman jechuudha. Aliinsa namoota akkasii keessaa hangafa. Kanaaf dhaloonni jiru hundinuu anarraa mataa fayyarraa qabee hawaasni bal'aan namni hundinuu gahee isaatiin faawundeeshina kana cinaa dhaabbatee saffoortu godhee waan danda'uun yaadaan qabeenyaan gara hundaanuu. Hojii Aliin gaafa lubbuun jiran dalagaa turan waa hedduu irratti Aliin dalagaa turan dinagdee saffisuu keessatti misooma irratti barnoota irratti dhaloota guddisuu keessatti waa hedduu irratti akkuma waliin beenu sanitti jechuudha. Kanaaf kana hundaa isa booda hambisuudhaaf nu hundinuu tumsa gahee mataa keenyaa tumsuu qabnaan jaa. Fiixee namoomaa, fiixee jaalalaa, hundee oromummaa, kitaaba seenaa fi eenyummaa, faajjii artiiti Adeeroo, Dr. Kabajaa, Artist Alii Birraa. Ali Mahmud Muusaa yookaan Alii Birraadha. Rabbi rahmata haa godhuu fi gartee jannataan isaa haa qananiisu gaa isa yaadachuudhaaf asitti walitti qabamne. Ali Birraa akkin itti ilaalu roga lamaan laalla. Rogni tokko gara aartiitiin laalla. Aartiidhaan gabaabumatti abbaa aartii Oromoo qofa osoo hin taane, kan Itoophiyaa qofa osoo hin taane, kan Hornoof Afrikaa qofa osoo hin taane, kan Afrikaa qofa osoo hin taane abbaa aartii addunyaadhaa akka tahee addunyaa irra gaaba jechuudha. Fakkeenya aartii addunyaati jechuudha walumaa galattu. Roga biraatiin gara nama wajjin jiraachuu dhaatiin immoo gaa isin nuyi beekna namni isatti qixxaatu hin jiru jaalala isarraa barre aadaa isarraa barre gartee wajjin jireenya ilma namaa isarraa barre Ali Birraan abbaa keenya walumaa galattu rabbi rahmata haa godhuuf hin jiru. Qabsoo keessatti wareegama guddaa kan kafale gartee aartii keessatti wareegama guddaa kafale kanneen akka isaadhaa artistoota hundaa'uu gartee bifuma haala kanaan Ali Birraa kanarraa baranne. Gartee kanneen lubbuudhaan dabran haala kanaan itti fufuu qaban jaa. Karaa biraatiin immoo osoo lubbuu hin jiranii gartee walii dhaabbachuudha. Eegadoon booda walii dhaabbachuu irra gartee jiraa ifiidhaa jiraachisuu danda'u walirraa baruu qabnaan siin jaa. Adeeroonni anaa fi abbaadha. Uummata Oromoof kennaadha. Kennaa guddaadha.
Generation ke satti rabbi nu kenne darbe jira senan dabare kae jira sena sa jira chisu ke satti dikamne ke inge ega male aderon abban il manorun ormondat wa ta ko jisarra ka aloni tin tale yada sa ubachu ko male yada sa ubata mere le yadu yada sa fulleti lo da tirar buka bojinsa jisa umataf galere le yadu makan kuni umata kana faam bay toranda hospitala toranda manabaru sa toranda artgar le toranda wahed du toranda so ini agarande afan kana jiraachi suke satti sena kan sena ke jiraachi suke satti geni be guddala so mutis faana bune sena sa kana jiraachi su kayo sa gal mango ke satti umanoromo umane topya hundi Waltajji Ifoomsa Foundation artisti Dr. Kabaja Ali Birraa irratti argamne sagantaan isiniif dhiyeessine kana fakkaata ture waan nu ordoftaniif galatooma. Sagantaa kana kan isinii qopheesse ana Daaneel Amaariti turtii keessaniif galatooma horaa bula. Yeroo hin deebitu har'a horum jennu dubartii fi dhiirri.